Nyaatamu nagarraa nyaatamaa safarraa. Ajab! Akkas jedhan. Barakallahu fiik. Obboleessi keenya qaaliin akkasuma giddu gidduudhaan rambah isin godha. Obboleessi keenya Tawfiq illee rambah jedhi. Rambah isin godha. Fah funduq isin godha wajjin isin wajjin tura. Isin share godhaa obboleessa keessan biraan nu geessu. Akkasuma illee keessummaa taanaan follow gochuudhaan maatii keenya taatu. Obboleessi keessan Imraan Xaahir, obboleessa keessan qaalii yookaan immoo hundi keessanuu kan maqaa ittiin beektanu raayyaa xiqqaa isiniif fideen dhufe. Hamileen keessan daran nu jabeessaa, hamileen keessan daran sagantaa keenya qaalii godha waan ta'eef hundi keessan share share godhaa obbolaa keenya biraan nuuf geessu. Baarakallahu fiikum. Wala garran seene wala garri ammaa. Dhuguma rabbiin ta'e gooftaan kalqee namaa. Mootiin ilma namaa shaaramee shoomamaa. Mootummaan hin shaaramne ilmi kee qofa yaa Rahmaan. Uma rabbi shuume uma maqaa silaa takka badan jiru silaa. Sallallahu alaihi wasallam. Silaa yoomarra geenya utuu akka namaa namarraa qabe. Akkas taane jennee manni dubbuma dubbi yeroo ammas taane akkama. Ijaan ilaaluuttis garaa Waa nama adama. dubbachuutti amma safaan koloogama. Adeemni wal arguun hin oolu qiyaama. Guyyaa boola raamaa. Wal ga'uun namaa ittiin nama keesse. Yaa Allah yaa Rabbi. Allahu akbar. Allahu Bara akbar. namni jibbee argaa waliin oodee naannoodha beekumsaa firoomaa wal qoodee kayrii walii qoodee sirrii walii qoodee qawmii baay'ifatee ibliisni gammadee kijibni dhugoomee haqiin taa'ee gaddee bareenni fokkisee fokkisaan bareedee moomin afaan dhabee sheeyxaanni baroodee bishaantu deemota ibidda dhaamota sobatu mi'aahee dhugaa nama goodee. Ajabika. Yaa Rabbi regeenya maal godhe korona barisi maaltu dhufa booddee yaachiftuudha jamaa ittiin nu milkeessi. Allah Rahman. Ajab jiruu dunyaa uumaa ajaa'ibaa ilaal hundinuu fiffiigaa hundinuu taabaa gariin aqiidaa kaan aqiidaa dhabaa yoo qalbiidhaan laallee wama nama dhibaa asii bina sukkaar waa lama bitatee gurgurata gabaan. Lamaan sun jannataa yookaan azaaba meeshaan rabbii lachuun qaba gaba azaabnis tolaa miti dhaabbachuu qaba waan rabbiin dhobe hunda hojjechuu qaba kunoo jirra yaadheeraa gabaabaa abbaa dubbii kanaati jiruu bal'ifachuu cunqursee bal'eeba jireenya gabaadhu argaa wal dadhabaa ajaba kaa yaa namna irraa geesse biyya duniyaa qofa ammallee banaanuuf jira ulaan toobaa. Otoon dhufeen qabaan warri duniyaa qabdan torbadhaa harrumaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan. Allahu akbar. Qaqqaalima keenya share Takbir. godhaa. Allahu akbar. Allahu Yaada akbar. sammuu keessan gargaggalfadha. Insha Allah ta'ala. Barakallahu fiikum. Hundi keessanuu share share godhaa obbolaa kiyya qaalii kana meemee maal jettuun akkamitti simachaa jirtu isiniin jechaa jirra. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Obbolaa qaalii obboleettii qaalii nama 900 waan akka isinitti mul'ata. Share gootu ammallee obbolaa keenya nuuf waamtu. Akkasumallee qaalii keenya kana nuuf simattu jennee abdii guutuu isinirraa qabna. Barakallahu fiikum obboleessi keenya illee isin kabajee isin jaallatee mana keessan dhufe. Anillee kun alhamdulillahi karaa isin argadha nan zayyara nan dhaggeeffadhasi. Isin immoo mee bakka jirtanutti naa bohaaraa jedhee isin bira dhufe. Barakallahu fiikum hayyaakum wallahu wa bayyaakum. Yaa habiibi karaatti yeroo nashidaa jettu namni maal isin jedhee beekama natti himi rabbumaa jedhi. Biyyattis isaa namni akka barbaade muuziqaa sirbaa deeman immoo raayyaa dhaggeeffata. Asuma fakkii taphataa deemaa horii danda'an beekaa balbala koo keessa keessa iyyitaa beekaa na bira keessa keessa iyyitaa natti kakaa'e. Namni takka shimaraatuudhamu maal ta'e dhibee namni beekum jiru karaa irratti Ilmaan jajjaru deddeebiin baadiyyaatti jira. Nama immoo ilma durbaa qabdu qabduun immoo beekaan ilmoon durbaa kophaasee duniyaadhaa biyya boonaan maqaa islaamaa baadhattee gara feetee bobboonaan shari'aa rabbiitii gurratti maatii wal ta'anaan jedhan bire. Barakallahu fiik. Mee obboleessi keenya qaaliin waa biraas hin beekaa waan madrasaa keessatti fa'aa jedhamu tokko hin jiru. Maraatuudha naan jedhanii yaa ilmoo katamaatti immoo nama maraatuu ilaalee sabila ciccitaa ilaalee jajamaa ilaalee fooqii ilaalee ajab jedhu dunyaa ammaa jechuudha. Ajab jiru duniyaa wama ajaa'ibaa. Mee jedhi. Akkasiin jedhan. Hundinuu fiffiiga barakallahu fiik qaalii Qaloon keenya. ta'a baannee. Ish jimmaan kana gaafa dhufti keessummaa wayii dhufti nama bara teessetti jechuudha dhageen beeka. Rifee kee jalqabaa haadha sii maaltu qonnaa qota maaltu boo haramaa harama haadha sii jedhee viidiyoon qabu boobuma godhu dhabeen. Achi ilma namaa galee dhufee akka carraa wayii ijoollee mana geessite mana jalaa nama galchite naan mana mana jettee. Sobee nageen durii bakka addee kutte naan ishii dhaqeen fudhadhee dhufee illee sobee manaan hirkaa ba'ee. Ana jira aadaa ka'u Addis Ababaa nageen nan irratti kaanaan. Asuma bultee. Dhufee mana namaa wayii alan galu qodaa isheen wama ta'e qodaa mini namni dhiittaa jedhame hiittoo irraa mute. Anumaan ishii gaareetii ati 300 nyaannachi mannachi haala jammaru. Miilli akka tokko tokko waxinatti na tortorsee anan jedhu immoo kiristaana salaata wayinaa godhe winaa kee biraa bahe. Anan jedhu namni maqoodaa listiroo matii naa hojjetee listiroo zee horii hojjeta binaan jedhu. Ishee gaarii Jireenyi ishii ta'uu hafeennan. Listiroo matee zooraan na gaddataa. Isa ijoollee shashanii miiccatu 10 fudhadhaa raayyaatti qaqqalaa hundiyyuu naa irratti miiccataa. Malee miiccaas badaan beeku gaa. Ammoo mana hojjetaa jirta magaalaa keessa deemtee. Amma immoo gaa maali gaa maagii dandeettiin jiru feestaalii mana kaffafaladha zooriidhuma. Maashaallah. Argaa ka ijoolleen qaaliin ijoolleen akka kanaa. Ijoolleen hamilee qabdu akkanaa ijoolleen hojii dandeessu akka kanaa. Hundi keessanuu akka beektanu bakka adda addaatti miidhamti bakka adda addaatti hojiin jaraallee baay'ee waan nama gammachiisu miti. Hundi keessanuu waan nyaatanii bultu qabdu waan hojjetanii bultu qabdu. Alhamdulillah obboleessi keenya kun hin fiffiigan hojjeta. Alhamdulillah garuu obboleessi keenya kun gargaarsa keessanis bareecheen barbaada. Kallattiidhaan isaa hojii godhatu isin fida insha Allah ta'ala lakkoofsa isaallee dhuma irratti isinitti hima. Kallattiidhaan dawwaltanii isaa wajjin dubbattanii maal rakkatte akkamitti jirta maal barbaaddatanii gaafachuu barbaadnaan obboleessi keenya qaaliin kun lakkoofsa keessan isinii kenneen naa waliin qunnamuu dandeessu isinii gara waan ta'eef insha Allah ta'ala dhuma irratti lakkoofsa keenya isiniif kennina. Lakkoofsa isaa jechuu kooti lakkoofsa obboleessa keenya Abraar Naziif Abbaa Fiixaati. An obboleessa keessan Imraan Xaahir qaalii kanan isinii fide maal jettu follow godhaa hundi keessan sagantaa kana hordofuu dandeessu. Obboleessi keenya walitti deddeebina. Kana booddee waan dubbatu hin qabu. Dhuma keessan nan qaba. Baroodha. Gara kana haalli bareeda deddeebita boo isa waa tokko waan hafu hin qabu inni. Ilaamee torbee keessa gaafa guddaa guddaa osoo dhufteedha obbolaan keenya maal jetta? Qanee guddaa guddaatiin dhufe. Naan daagaatee rabbi jecha na yaadadhu yoonni na raamate abadan salphadhu jira. Yaadadhu naa kadhu. Raayyaan kun yeroo baay'ee gaafa inni waltajjii kanarra ba'u yeroo baay'ee kan hin jedhu jirti yoo yaadatte jechuudha. Iqra bismi rabbika maqaa rabbi jabaa. Inni immoo dhuma keessa jira. Dhuma keessa dhaashaa Jedhaa bu'u. Barakallahu fiik eshi kan biraa mudannoo si gaafadha. Gaafa as dhuftee hojii dhabdee haalli mijatee yeroo wa'ii feesbuukii irrattis miidiyaa hunda irratti waa dhagaan ture. Obboleessi keenya kuni du'ee jedhamee miidiyaa irratti haasa'amaa ture. Wanti sun akkamitti mudate maali jechuun akkamiin ka'e namni du'aa si godhe haa ta'u alhamdulillahi. Bareedduu marta maashaallah akkamitti namni du'e jechuun maalirraa ka'eetti nama si fakkaatu wayii du'e moo. Suuraan kootummaa gaafa birrii maraa hin akka reefa hibamatee hojjetataa walitti qabaddu sooma 27 keessan aadaa abbaadhaa gayyaatti abbaa kootti haadha kootti gayyaadha warra yetti mani pireen dhuskibaa bibbitee fi gali sooma 27. Dubbii Lailatul Qadrii jettan hin jedhu. Ijaan arguu miti dubbiin keessa horaa jedha amman gali. Ala jedhee magaalaa takka meeshaa baaleen keessa gahu ala mucaa makiinaa rukutee naa caccabsee maal jira. Isa raayyaan karoora. Fuutuu kee achumaan post godhan. Sababa ta'e immoo rabbi gaa hundumti namni na barin qalbii miti. Sab hundinuu hundi. Namni hedduu baay'ee keetii dubba anallee post godhee yeroo sana yaada nama hedduullee argeera nama post godhee nama hedduu wayii beeka nama hedduu wayii jaallate ammallee nama hedduu wayii hordofu irratti argama nama 1700 si hordofaa jira namni baay'ee si jaallatilleedha. Maal jettaa meemee? Jedhamu. Walagarraan seenee walagarree ammaa jira. Barakallahu fiik. Gara fuulduraatti maal barbaaddan guddatti yookaan umriin kee kanaa ol deebi'ee. Dhugaa rabbi waan haa kenneef uma tokko banatanii halkan quraanuma guyyaa barumsuma hojjetatamaa niyyaan koo gara fuulduraatti waa baasuudha. Maal qaba taa'utti immoo uumaa hin qabnu. Taa'utti sissiquu sissiqanii hojjetanii jijjiiramuu barbaaddan. Zooreen mana nagadataa naan jedhu gaggizin baratanii karaantu jabaate. Katamaan immoo dhugaa warra haadha abbaa bira malee barachuu qaruun jabaate. Tuma waa banatanii immoo alhamdulillah baratanii immoo karaa maayyuu. Maashaallah. Kanaafuu barachuu barbaadda qaroomu barbaadda. Niyyaan guddaan. Kanaaf obbolaan keenya mee yaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii gurbaan kun barachuus qara'uus qaba akka kootiitti. Isin immoo hamilee kennaa fi dawwalaati. Lakkoofsa isaa kallattiidhaan ishee kenna. Duwwaa 9. Duwwaa 9 30. Duwwaa 9 30. 81. 81. Duwwaa 2. Duwwaa 2. 95. 95. Al tokko deddeebina. Duwwaa 9. 30. 30. 81. 81. Duwwaa 2. Duwwaa 2. 95. 95. Hundi keessanuu lakkoofsa isaa kana yookaan poostiin godha dhuma irratti poostiin kan godha. Hundi keessan lakkoofsa isaa fudhattanii dawwaltanii gurbaa kana guddadhu rabbiin si haa guddisu hamilee kee rabbii si haa jabeessu jettanii dawwaltanii waan inni immoo isinitti ibsu dhaggeeffattanii rakkoo isaa irraa hubachuu yoo barbaaddan lakkoofsa isaa akkam maa fakkaatti dhuma irratti immoo viidiyoo isaa post gaafa inni isinii godhu sana wajjiniin post isinii godhina inshaallahu ta'ala argattanii waliin qunnamuu dandeessu inshaallahu ta'ala. Obboleessi keessan qaalii Ibraan Xaahir obboleessa keessan qaalii Abraar isiniif fide hundi keessan follow gootaniif sagantaa keenya qaqqaalii akkana akkuma kanatti namoota qaqqaalii isiniif fide inshaallahu ta'ala follow gootanii sagantaa koo hordofuu yoo barbaaddanis. Karaan banaadha waan ta'eef hundi keessan follow gootanii adda fireenni kiyya 5000 guuteera waan ta'eef follow gootanii hordofuu dandeessu. Kana booda obboleessi keenya qaaliin rambah nu godha yookaan nashiidaa keenya fuh nu godhee sagantaa keenya ittiin fufa. Xiqqoo dheeressinee kan jecha waan dadhabaa inshaallah. Waa beensi gaafa dhaqoo yaafachuu. Nashiidichatti namni share godhaa waan ta'eef ammas share godhu. Makiinaa keessatti gaafati gara jimmaan kana dhuftu fa'aa takkaa namni kiisii kee keessaa birrii fudhattee hin beektu. Deengadayyuu baajajii keessatti birrii 50 na buusanii fuudhi naa kenni naan fuudhi itti kenni. Alee musliima jedhee ilaalee itti kenni laa. Galatoomii ishii kibaa naan jedhan. Alan daarii taa'u jedhu daariitiin taa'ee karaatti jedhu gorii karaatti buuta naan jedhan. Walakkaa kottu ta'edhan. Walakkaa taa'ee karaatti bu'a naan jedhan. Alan taa'u bakka galatoomii ishee jedhanii gaaluma karaa gahee ka'ee bu'u birrii 55 sanaa immoo shufeeriin zirizirii qabda wal gaafatu ee jechuu jedhan naan nadiidi. Alan jiraa jedhaa qabu bu'ee takka taaksii keessaa bu'ee baajaajii keessaa bu'ee jarri gadi deemanii naan qubba borsaa kaa'u jammaru jarri jiran. Shayi lama maa kennuu jedhee ilaalu birrii borsaa koo jira. Bakka geesse geesseetti. Sinumaa kan jira fudhate jechuudha biricha jechuudha malee sii miti. Jaruma wal qabatanii nama lama hedduun taa'aa siiriidha. Dafee kun barreeyyuu. Alan Birrii 50 natti fuutee kennu jechuun birrii keetii. Kan jaraatiin lafa buusanii naa kenne naan kenneefi musliimni. Alan jiraa Achi jedhaa karaa birrii kee fudhatan. Borsaadha akka jalatti bira hin barre nama lama hedduu taa'ee deeme keessaa bu'ee takka lafa deemaa akka hojjan jiran. Birriin tokko birrii 10 iyyuu kan musliitii qobaatan qabaayyuu. Silkii mooraa yaan baradheen harkattan baataadha. Silkii fudhanne birrii 2000 immoo kashiin harkaa fudhatan. Abbaa keenya fudhatanii egaa nama kanaaf jira jarana nama akka kanaa nama silaa kenna kennitanii fi hamilee jajjabeessitan nama birrii fudhate qalbii miidhagsu jira jaran. Rabbiin nama haa eegu nama akkanaa ta'uurraa rabbiin nu haa eegu isinillee haa eeggatu qaqqaaliiwwan keenya miiqaa bah nu goota sagantaa keenya irratti. Qursii kana maayil keeffadhee nyaadhe gaafas. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Isin har'aa irbaan anuma bira jira wajjin bulla waan ta'eef irbaan kiyya illee na bira inshallah wajjin mana shaqaa bulla illee nama jibitu qaba. Mee al tokko rambah godhi nashiida rayaa inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. اقرأ باسم ربك مقا ربي جبا ديني دوم اسلام بكم سانجل كبا amantii beekumsaa ifaan namni qaba. Akkamitti karaa namni faasi qaba. Hadiisa rasuulaa kan sanada jabaa. Amantii beekumsaa ifaan namni qaba. Kolleejjii caala masgiida qaban jedhaani gaddeeddee rabaama. Takka namni qaban inni nacheedhaan immoo asiin jira. Aseenaa gadamaa jira suuqii namaatti qabe qabe. Natamannaan akka bisalaamaa. Gisee sagalee na addabe immoo. Kana caalaan deemu asitti dhaabbatu amma hidina ka'eera guyyaan ijaa olii. Wantaan obbolee waa hundatti dhaammadhu waan jedhama sitta deebi'adhu. Akka rabbii jecha hunda keessan jaalladhu rabbiin arga kaa keessootti gubadhu. Wallaahi lubbuu koo sinirraa qusadhu. Allahu Akbar. Amma lubbuun jiru isin hin daagadhu isin marraa qabe. Yaabula kiraawan sitti dhaammadhu nan dagatin rabbi jecha na yaadadhu. Yoonni na raamate abaleen salphadhu. Yaadadhu naa kadhu Khaaliq nardii samaa natamannaa akka bisalaama. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yaada sammuu keessan gargaggalfadha. Barakallahu fiikum. Mee maal jettaa mee qaqqaaliiwwan keenya kanaan akkamitti gara fuulduraatti irra hedduun jira biyya alaa jiru kan kaan immoo barumsa irra kan jiru jira kaan hundi hullaa hundi isaa haalaan isaa baay'eedha haalli inni itti jiru baay'eedha mee jaalala jira kana qabdu akkamitti ibsitame? Abboona gadanii kasaru rabbi sina nasaruun jedha. Amiin yaa Rabbi ajaa'iba Rabbi subhaanallah ilaazim baabrao. Ganama horanii galgala kasaru rabbi na januu abbaa. Ajaa'iba Rabbiiti ka amiin yaa Rabbi waa biraa maal nu dabalta akkam. Abboo duniyaa qabaatanii afiyaa dhabuu duniyaa qabaatanii imaanii dhabuu rabbi nu haa nasaru. Amiin yaa Rabbi amiin. Milkii biyya lamaan jiran. Barakallahu fiikum. Bakka dhukkubsannee marfeetti baannu fayyaa qabaanne miskiina barbaadu rabbi nu mutta. Warra yaa bira immoo ka waa biraa immoo waan waa biraa yoo qabaatte xiqqoo yeroon baxru goote. Arkaanuun Islaamii baradhaa yaa namaa namni isa barate Islaama jedhama tokkoffaan shaadaa tokkichummaan Rabbii Muhammad ergama Rabbii ta'uu barii sirraa haa jiraatu raamanni nagaanii amma jiraatanii samaayii fardeenii salaata jechuun jannata akka keessa gosa tokkotti dahaa. Bor jahannam keessa ramadaana jechuun saamunaa zambeeti bareechaatii sooma rabbitti amanaati ammayyuu ga'u keera. Aakiru minul kariim maa jedhe si gaafatu awwalarraa yaaru hiriyaa kan kee naa diqee na